Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu obboleeyyan keenya hundi keessanuu ibaadaa fi afiyaa wajji. Inni kana viidiyoo kana kan riikardii isinii godhaa jiruuf Khadiir Mustafaa Abdallaa yuutuubii isaati Gadaa Tube jedha. Gadaa Tube jedha wanni hundi achi wanni hundinuu agartee miti wanni Khadiir Mustafaa Abdallaa jedhu agartee miti feesbuukni isaa Instagiraama Instagram isaa neemiin maqaa Khadiir Mustafaa Abdallaa jedha. Username Gadaa Times jedha. Facebook FB'n isaatis akkasumatti Khadiir Mustafaa Abdallaa jedha. Imo isaatii fi Tiwiitara isaatis yoo deetan Khadiir Mustafaa neemiin username Gadaa Times jedha. TikTok isaatis Gadaa Times 11 jedha jechuudha. Gmail isaatis Ridaak Mustafaadha. Ridaak Mustafaatti gmail.com. Waan hunda jechuun waan pilaatfoormii waan mataa isaa qaba. Gina ammaan tana wanni ta'aa jiru baay'ee ta'aa jira. Kana jechuun waan kana wajji wal qabate Khadiir Mustafaa Abdallaa Hajaa waan 2011 kana wajji 2011 dha baname original hatanii original hanga amma yeroo dheeraa kana fudhatanii hataa jiran yoo ta'u original kana fudhachaa jiran. I think yeroo dheeraa fudhatanii yoo ta'u hanga ammatti still now amata 3 kophaa kiyyaan qabsaa jira. Baay'eetu dalagamaa jira. Yuutuubni isaa kana jechuudha. Yuutuubni Khadiir Mustafaa Abdallaa kan jedhu Gadaa Tube. Gadaa Tube yaa kabiraati hojii wanni akka isinirraa walitti hin fakkaanne akkasii obboleeyyan haqaa akkasii bakka salaama tanumaa isin jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.